Wagarufu Italian Dema International Center for Theoretical Physics kan jedhamu Trieste Italy keessatti kan argamutti waggaa tokko High Energy Cosmology and Astroparticle Physics Program jedhamu hordofa. Isa booddee 2023 September keessa MIT kan deemu. Achi waggaa shaniif achittiin baradhaan. Barumsaan baradheeni achi as deebi'ee biyya koo gargaaruun ulfaatan. Theoretical Physicsiin waan theoriidha. Yaadumaa waan asumaan illee waan qabatamaa miti. Biyyoota guddataa jiran iyyuu itti fayyadamuu irra hin geenye. Kanaaf jedhee kanneen gochuu yaadu education irratti hojjechuudhaan ergasii amma dhiyeenya na dubbisa education policy curriculum development waan akkas akkasii irratti deebi'ee immoo carraa scholarshipii kan argachuu keessatti kan na gargaaran Itoophiyaan Fiix Soosaayitii North America Dr. Kaasumni Fiqum Biifaadhaan. Itoophiyaan Fiix Soosaayitii North America kuni waggaa waggaatti namoota 10 filanii carraa biyya laafaa kanaa otoo undergraduate jiranii research hojjechuuf kan summer school ganna gannamoo ji'a 2 leenjii kennuu kanan jiru. Utuu mambara dhiyeen fixanii iyyuu waggaa 2 booddee MIT dhaqee waggaa 1 booddee summer schooliidhaaf mentorship programmii isaanii carraa biyya laajoolidhaa barbaadu irratti hirmaachuu.